عليكم ورحمة الله وبركاته. أجا كليسا قبي أفان oromoo gurguddaadhaan barannee dabarsine yookaan isiniif galakkifamee ture YouTube irratti jechuudha. Har'ammoo qubee xixiqqaadhaan isinitti agarsiisa Inshaallaa. A ba cha da e difama e fa ga ha i ja ka la ma na o pa ifamarraan fageessine o jenneeti pa amammoo qa o pa qa ra sa ta u va wa ta ya za. Argitanii haala kanaan akkuma qubee xixiqqaadha jechuudha. Qubee afaan oromoo xixiqqaa dubbifama isaarratti yookaan dubbisuu irratti gurguddaanis xixiqqaanis tokkuma jechuudha. Walaakin bifa irratti immoo wal darba. Tayyib bifa irratti wal darba. Fakkeenyaaf amma qubee a guddaanii haala tanaan miti jechuudhaan barreeffamtu. Tun qubee a xiqqaadha. Guddaadha walitti hin dhufu jechuudha. Mana fakkaatee bu'ee gadduu keessa immoo sarara qaba jechuudha guddaadhaan. Xiqqaadhaan immoo zeeroo fakkaatteeti gubbaarra immoo sarara qabdi jechuudha. Tayyib qubee ba. Baan immoo 02 karaa harka mirgaatiin qaba ture. Amma garuu takka teechee. Ba qubee xiqqaa. Kun immoo caadha. Caan garuu guddaanis xinnaanis wal fakkaata jechuudha caan. Daan immoo adda. Baanii fi daan wal fakkaachuu fedha. Walaakin zeeroon isaa karaa mirgaa hanaanu baadha. Zeeroon isaa karaa bitaa hanaanu immoo daadhaa jechuudha. Tayyib kanaafuu baanii fi daan qubee xixiqqaa irratti wal fakkaachuu fedha. Walaakin gara bitaatti zooran daadhaa, gara mirgaatti zooran immoo zeeroon isaa kun baadha jechuudha. Okay? A ba ca da. Een immoo guddaadha wal fakkaatu. Fa faanillee guddaadha wal fakkaatu jechuudha qubee guddaadhaan. Ga gaanis wal fakkaatu. Ha haanis wal fakkaatu. Gurguddaadha wal fakkaatu isiniin jechuun jira. Iinis wal fakkaatu. Ja jaanis wal fakkaatu jechuudha qubee guddaadhaan. Kaan immoo wal fakkaata. Qubee kaan guddaan isaas xiqqaan isaas wal fakkaata. Laan immoo qubee ii guddaadha wal fakkaachuu fedha. Iin tinoontunii gizee guddattee laa qubee xiqqaa tana wal fakkaachuu feeti.
laa qubee xiqqaan immoo jalaan sarara xiqqoo qabdi yeroo guddate. Kanaaf qubee guddaadhaa fi laa qubee xiqqaa adda baafadhaa isiniin jechuu kiyya. Ja, ka, la, ma. Maanillee qubee guddaadhaan wal fakkaachuu fedha. Naan wal fakkaatu. Oon qubee guddaanis xiqqaanis wal fakkaata. Pa yookiin phaa. Kunillee wal fakkaata qubee guddaa isaatiin xinnoo wal fakkaachuu fedha. Qaa wal fakkaatu. Phaaniif qaani akkuma baadaaf daasa wal fakkaachuu fedha xiqqaa isaarratti jechuudha. Misaalee phaan kuni 0 gubbaarra qaba. Phaa yookiin paa 0 gubbaarra qaba. Gara harka mirgaatti aana akkuma qubee baa xiqqaasan jechuudha. Qaan immoo karaa harka bitaatti 0 isaa shuftu karaa harka bitaatti. Phaadhaa fi qaa adda baafadhaa isiniin jedha. Raa qubee guddaadhaan wal fakkaatu. Saan immoo qubee guddaanis xiqqaanis wal fakkaata. Taa waliin fakkaatu jalaan xiqqoo takka dabduu qabdi. Qubee guddaan immoo qat jettee barreeffamtudha waan ta'eef. Wal fakkaata guddaan isaas xiqqaan isaas. Vaanillee wal fakkaata. Waanis wal fakkaata. Xaanis wal fakkaata. Guddaanis xinnaanis. Yaanis wal fakkaachuu fedha xinnoo malee garaagarummaa hin qabu. Zaan immoo waluma fakkaata jechuudha qubee guddaadhaanis xiqqaadhaanis. Kana fakkaata irra isinii deebi'een dubbisaa. A, ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, tanarratti dhaabbanne ka, la, ma, na, o, pa, qa, ra, sa, ta, u, va, wa, ta, ya, za. Kana fakkaata. Inshaallaa barattanii bu'aa irraa argattanii abdiin qaba. Bisaraaha namni YouTube keessatti baay'inaan hanta kataatalu yookaan YouTube keessa nama baay'eetu jira yookaan nama baay'eetu YouTube barbaada jechuudha. Kanaaf haala kanaan barachuun hedduu namatti tola. Abshiraa sanin jedha. Hanga danda'ama ta'e hangam beekumsa qabu nama barsiisuudhaaf fedhan qaba. Walakin dubbatti beekumsa qabaadhaaf miti. Bas hangumaan beekumsa nama barsiisuun barbaada fiinini bi'amaan ilaa.